Bulchiinsa magaalaa Kamisee ganda Qaacur keessatti lafa hektaara 50 ol irratti qamadiin jallisii bonaa kilaasteraan misoomaa jira. Qonnaan bultoonni ganda Qaacur akka jedhanitti sadarkaan qamadiin amma irratti argamu baay'ee kan nama gammachiisuu fi kaka'umsa kan uumu waan ta'eef misooma kana irratti hirmaachuu isaaniitti akka gammadan ibsaniiru. Hojichaaf galteewwan qonnaa barbaachisaa ta'an waajjira qonnaa irraa yeroon akka dhiyaatee fi ogeeyyiin qonnaa deeggarsaa fi hordoffii barbaachisaa gochaa fi akka jiranis ibsaniiru. Dursaa garee eksteeshinii fi bakka bu'aatti gaafatamaa waajjira qonnaa bulchiinsa magaalaa Kamisee obbo Hasan Yimaam akka jedhanitti karoora qamadii jallisii bonaa bara 2018 kilaasteraan misoomsuuf qabame irratti hirmaannaan qooda fudhattoota hundaatiin hojjetameen misoomni qamadii yeroo ammaa sadarkaa gaarii irra jiraachuu isaa ibsaniiru. Hojii kanaaf galteewwan qonnaa kanneen akka sanyii filatamaa, xaa'oo fi dhiyeessii bishaan gahaa akka argatanii fi qonnaan bultootaaf haalli mijeeffamee hojjetamaa akka jiru dubbataniiru. Biiroon qonnaa naannoo Amaaraa oomishtummaa bunaa guddisuuf hojjechaa jiraachuu beeksise. Itti gaafatamaan biiroo qonnaa naannoo Amaaraa Darajjee Mandaafroo akka jedhanitti naannichatti godinaalee kanneen akka Goojjam Ba'aa, Hawwii, Goojjam Kaabaa, Goojjam Lixaa fi kutaalee birootti bunni bal'inaan oomishamaa jiraachuu kaasaniiru. Naannichatti lafti hektaarri 34,702 oomisha bunaan misoomaa jira jedhaniiru. Bara baajataa kanatti oomisha bunaa kuntaala 51,000 ol sassaabuuf karoorfamee hojjetamaa jiraachuus ibsaniiru. Itti gaafatamichi qonnaan bultoonni naannichaa 607 ol misooma bunaa irraa fayyadamoo ta'uu isaanii himanii gara fuulduraatti naannichatti kilaastera misooma bunaa daraan babal'isuun qonnaan bultootaa fi abbootii qabeenyaa fayyadamoo taasisuuf qophiin dursaa hojjetamuu dubbataniiru. Tokkummaan nageenyaa, bilisummaa fi badhaadhinaa waloo Afrikaaf murteessaadha jedhan Ministeera dhimma alaa Dr. Geediyoon Ximooxiyoos. Walga'ii idilee 48ffaan mana maree hojii raawwachiiftuu gamtaa Afrikaa mata duree dhiyeessii bishaanii waaraa fi sirnoota eegumsa qulqullina nageenyummaan isaa eegame mirkaneessu milkaa'ina galmoota ajandaa 2063 jedhuun geggeeffamaa jira. Dr. Geediyoon Ximooxiyoos ergaa waltajjii kana irratti dabarsaniin waggaa darbee Afrikaan dameewwan garaa irratti guddinaa fi rakkoolee keessummeessuu yaadachiisanii biyyoonni ardichaa dhimmoota idil addunyaa ijoo ta'an irratti ejjennoo waloo qabaachuu akka danda'an ibsaniiru. Yaa'iin miseensota garee 20 Afrikaa kibbaa magaalaa Piriitooriyaatti geggeeffame irrattis ejjennoo tokkummaa Afrikaa mul'isuun akka danda'ame kaasaniiru. Faayidaa ardichaa eeguuf tokkummaan Afrikaa cimoo akka qabuu fi tumsi walqixxummaa fi walkabaja irratti hundeen Afrikaa akka barbaachisu ibsaniiru. Dameewwan diinagdee fi misoomaa hawaasummaan ajandaa 2063 fi naannawaa daldala bilisaa ardii hojiirra oolchuun guddina walitti fufinsa qabu agarsiisuu heeraniiru. Africa strengthened its regional integration through Agenda 2063 and the African Continental Free Trade Area. ሀገራዊ ምክክሩ በጣም ሰፊ ተሳትፎ አድርገናል። በተለይ እኛ የሴቶች ጥምረት የሴቶች ድምጽ ለሀገራዊ ምክክር የሚል ህብረት አቋቁመናል። ሴት ማህበራት ብቻችንን በመሆን መሪም ቢዮሌሳ ረኮሌ ኢትዮጵያ ኬሰ ጅራን ፍሩፊ ጃርሰ ሞቱማ ጭማ ምርከኔሱ ኬሰቲ ገዬ ኦላና አከቀቡ ወልዳሌና ብሊያ ዋሱማ ይብሰን ጎቱማ አቦቲን ኢሳኒ አርሳ ኢሳን ቶኩማ ብያቲፍ ከፈለን ዳሉን ኢትዮጵያ ለመሪ ሃዳቲን ኢጃራምቴ ዳሎተ ዱፉፍ ደበርሱ አከቀበኑ በቺሰኒሩ ወልዳሌና ብሊያ ዋሱማ ተጃጅል ሊወዱ ኢትዮጵያ ዱቢሲ አከጀረንቲ መሪም ቢያሌሳ አከሚልካውፍ ጉማቸ ኢሳኒ ባቻ አከጀረን ዱበተኒሩ መሪም ቢያሌሳ ኩን ነገኝ ኢትዮጵያ አከምርከናው ፊ ሞቱማ ጭማ ኢጃሩፍ በርባችሳ ተው ይብሱን መሪን ኩን ኬሱማ ገራገሩማ ያዳፊ ወሉበኖ ዳቡ ፍሩፍ ፋይዳ ጉዳ ቀበጀለኒሩ አዴምሰ ኢጃርሰ ሞቱማ ኬሰቲ hirmaannaan dubartoota murteessaa waan ta'eef ga'ee keenya gumaachuuf ni hojjenna jedhanii waltajjii marii biyyaalessaa guddicha irratti dubartoonni haala gahaa ta'een akka hirmaatan hojjetamaa jiraachuu ibsaniiru. አገራዊ ምክክር ለኢትዮጵያ ዘላቂ ሰላም ወሳኝ ነው፣ ከፍተኛ አስተዋጽኦ አለው ተብሎም ስለታሰበ ነው። walitti qabduun boordii filannoo biyyaalessa Itoophiyaa adde Meelaat Warqaayiluu Itoophiyaan waqtii filannoo murteessaa irratti waan argamtu ga'ee qabeessonni hundi milkaa'ina isaaf qooda isaanii ba'achuu akka qaban hubachiisan. Walitti qabduun boordichaa qophiin dursaa filannoo waliigalaa torbaffaa xumuramuun gara boqonnaa raawwiitti galamuu kaasaniiru. Kanaafis paartilee siyaasaa, dhaabbilee hawaasa siivilii ga'ee qabeessota waliin ta'uun filannichi qaama miidhamtoota, dubartoota, barattoota dhaabbilee olaanoo akkasumas buqqaatotaa fi miseensota humna nageenyaa dabalatee
hirmaachisummaa isaanii mirkaneessuuf haalli mijataa uumamuu dubbataniiru. Boordichi filannoo iftoomina qabuu fi amanamummaa ta'e geggeessuun bu'a qabeessummaa filannoo mirkaneessuuf sirnoota hojimaata haaraan deeggaraman hojiirra oolchuu kaasanii kunis filannoo iftoomina qabu geggeessuuf murteessaadha jedhaniiru. የሁላችንም ትብብር በጣም ወሳኝ ነው ብዬ አምናለሁ። ስለዚህ ይሄንን ሀገራዊ ምርጫ ነጻ ፍትሃዊ ገለልተኛ ለማድረግ በሁሉም በሚባል ደረጃ ተዘጋጅተናል።